Isii bilbili kun 12n duudii na rakkisa. Maqaan Abdullaahillee Abdu Abdullaah Jiloo Kadiir. Bilbili kun na rakkisa boo na rakkisa wallaahi. Yaa. Iluu kiyya. Iliyaaso. Koot badii koot nama barrii quqquu san deemi mee eenyu akka taate addaan baafadhu koot deemi. Deemi addaan baafadhu koot eenyu akka ta'e. Eenyu abbaan barrii qoqqoe? Abdullaahi liqaa sirraa qaba. Laa ilaaha Qoqqo qote Iliyaasoo kiyya qote. Alla Iliyaasii kiyya qabriin na baddi namticha dunyaa diqoo zurbaa caatii guyyaa mulu irraa fudhadhu maraa namtichi sun liqaa dunyaa diqoo narraa hin qabu. Bee waan jettuuni kadi hin jiru jedhiin hin jiru jedhiin inni asee tana hin jiru jedhiin deemi. Ishii deem abbaa fi. Xiqqaa abbee jira abbee waan mee deemu. Abbaan hin jiru jedhiin naan jedhe. Ati wanni gaafanaan kiyya kun abbaan hin jiru jedhiin jedha hin jiru jedhiin siin jedhee gogi wanni balaa maal. As hin jiru jedhiin siin jedha inni. Badi nama liqaan irra jiru kana deem koo jedhiin seeru jira koo jedhiin. Sadi. Nama gowwaa dhalee tana qaba. Ka'ee dhokadhaa maal. No, no, no.